Humni weerara garee shororkii keessaa ayyaanee naannoowwan Amaaraa fi Affaaritti bu'uuraalee misooma adda addaa irratti saamichaa fi barbaadansa geessisee jira. Kanneen keessaa barbaadansi bu'uuraalee misoomaa humna elektiriikii Itoophiyaa isa tokkodha. Naannoo Amaaraa fi Affaaritti bu'uuraalee misooma elektiriikii irratti gaga'amni qarshii biiliyoona 1.6 ol garee weerara kanaan qaqqabu daayirektar koominikeeshinii korporeetii humna elektiriikii Itoophiyaa Mokus Mokonnin ibsaniiru. Jijjiirraa maallaqaa yeroo ammaatiin. Yeroo ilaallu gara birrii biiliyoona 1.6 buufata raabsaa saamame haala gabaa yeroo ammaan yoo tilmaamamu doolaara Ameerikaa 200,000 gadi kan hin taanedha. Miidhaan bu'uura misooma elektiriikii irratti qaqqabe kun ciccituu kondaaktarii kufaatii gamoo cabuu insuleetaroota fudhatamuu buufata raabsaa barbaadansa waajjiraa fi saamisa dabalateedha. Meeshaalee waajjira keessaa kaan saamamanii fi kan barbaadanidha. Kompiitaroonni fi meeshaaleen kanneen biroo caccabanii kan fudhataman ni jiru. Biiroolee naannoo kana keessatti buufataalee raabsaa fi manneen jireenyaa hojjettootaa irratti saamichaa fi barbaadansi raawwateera. Daayirektar koominikeeshinii korporeetii humna elektiriikii Itoophiyaa Mokus Mokonnin akka ibsanitti naannolee qorannoo keessa galan kan ibsan yoo ta'u yeroo itti aanuttis dabalataan miidhaa qaqqabee fi magaalota elektiriikiin arganneef hojii waliin ga'iinsaa hojjetamaa jira jedhanii jiru. Bakkeewwan adda addaatti bu'uuraalee misoomaa irratti miidhaan kan qaqqabe ta'uu irra guddeessan Dabra Biraan irraa hanga Waldiyaatti akkasumas immoo Bahar Daarii hanga Waldiyaatti kan agarsiisuu yaaluudha. Naannoo Walqaayitii fi Humeeraa onkoloolessa 24 bara 2013 irraa jalqabee elektirikii argachuu hin dandeenye. Haala walfakkaatuun rakkoon Laallibelaa, Saqqooxaa fi naannoo isaa hin furamne jedhanii jiru. Garichi bakkeewwan naannolee lamaanii weeraretti sararoota humna elektirikii hedduu irratti miidhaa geessisu himuun harka 153 ol sararoon barbadaa'u daayirektarri koominikeeshinichaa beeksiseera. Waggaa 1 ol ta'e.